Itoophiyaan biyya saboota, sablammootaa fi ummatoota hedduuti. Biyyi heddumminni mallattoo eenyummaa ishii taate kun afdaneessummaa, sabdaneessummaa fi amantaalee hedduu qabaachuu isiitiin eenyummaa daneessummaa dhugaa kan horattee fi waloomaas jabeeffachaa qormaatota rogdaneessa ta'an injifachaa ijaaramaa kan dhufteedha. Kanaanis haqqummaa, waloominnii fi kabajni obbolummaa qormaatota keessatti ijaaramaa kan dhufte yoo taatu, garaagarummaa keessatti tokkummaa fi jaalalli iddoo olaanaa kan keessatti gonfateedha. Biyyi daneessummaa keessatti walooma jabaa horatte kun sirna ulfoo eenyummaa Itoophiyaa kabajaa itti horuu fi madaala sabboonummaa, sabummaa fi biyyaalessummaa tiksuu ijaaruu dadhabuu iseetiin qormaata seenessa qeenxeetiin wallaansoo qaban kan turtee fi kan jirtuudha. Galmi sirna qeenxee sabdaneessummaa kabajaan dhokate daneessummaa afaanii, aadaa, amantaalee sarbuudhaan biyya afaan, aadaa fi amantaa tokko taate ijaaruudha. Qabsoo ijibbaataa saboonni, sablammoonnii fi ummatoonni Itoophiyaa aarsaa qaalii kafaluudhaan gaggeessaa turaniin sirni qeenxee jiguun heerri federaalawaa dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa wabii ummatootaa bara 1987 ragga'uun hojii jalqabe. Kanaanis saboonni gaaddisa federaalizimii sabdaneessaa jalatti afaan, aadaa, seenaa fi amantaa isaanii kunuunfachaa fi beeksisaa biyya waloo keessatti waloominaan jiraachuuf waadaa haaromfachuun boqonnaa haaraa kan ittiin eegalameedha. Haa ta'u malee sirni jijjiiramus seenessi qeenxeen saboota, sablammootaa fi ummatootaa jidduutti bu'uureeffamaa dhufe madaala sabboonummaa, sabummaa fi biyyaalessummaa gaafii keessa galchuun haqqummaa fi walqixxummaa sabootaa akka sarbamu, akkasumas warraaqsi dimokiraasii akka quucaru taasisuu bira darbee hokkarri gola hundatti akka dhalatu taasise. Har'a walwaraansi, buqqaatii fi ajjeechaan asii fi achitti mul'achaa jiru shira ta'ee jedhamee itti yaaduudhaan yoo danda'an biyya sirna qeenxee ijaaruu yoo dadhaban biyya maraamartoo walwaraansaa boodatti hafummaa fi hiyyummaan gaadi'amte ijaaruuf galma kan taasifate ture. Qabsoon saboota, sablammootaa fi ummata Itoophiyaa waggoota hedduu lakkoofsise. Biyya hundaaf taatu, hunda fakkaattuu fi hundi walqixa keessatti keessummeeffamu ijaaruudha. Mootummaan qabsoo ummataa fi wareegama qaalii kafalameen dhalates imaanaa goototaa wareegamanii kudhaamachuudhaan waadaa ummataaf galees gochatti jijjiiruudhaan biyya nagaa waareessite, dimokiraasii bu'uureessite, daneessummatti kabaja horte, boodatti hafummaa fi wallaalummaa injifachuudhaan badhaadhina hunda galeessa mirkaneessite Itoophiyaa hundaaf ijaaruu irratti argama. Ergamni guddaan kun hojii hundi keenya galma ga'iinsa isaatiif gahee keenya bahachuu qabnuudha. Kanaafis mootummaan waggoottan 7 dabre gama hundaan ummata isaa qindeessee hojjeteen gara badhaadhinaatti akka ce'uu dandeenyu mirkaneessee jira. Injifannoon hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa ashaaraa saboota, sablammoota Itoophiyaa milkaa'ee jira. Ammas imalli eegallee jiru ulaa galaanaa shiraan dhabne karaa nagaa fi seeraan deebisuudhaan birmadummaa biyya keenyaa sadarkaa olaanaatti ceesisuudha. Kanaafis mootummaan keenya duudhaa ganamaatti deebi'uudhaan seenessi waloo bu'uureessuu fi dhaloota egeree sabaa fi biyyaa beeku ijaaruu irratti argama. Aadaa, duudhaa, safuu fi seenaan saboota, sablammootaa fi ummatoota Itoophiyaatti kabaja horuudhaan eenyummaa keenya isa dhugaa walooma keenyaaf utubaa ta'e ijaaruudha. Dhifamnii fi araarri meeshaa amansiisaa gara boqonnaa haaraatti biyya ceesisuudha. Haqqummaan, walqixxummaa fi soonni waliigaltee dimokiraatawaa Itoophiyaa sabdaneessatti bu'uura dhugaa irratti ijaaruudhaaf kan nu dandeessisuudha. Kanaaf marii biyyaalessaa cimsinee dhiifamaan ida'amnee jaalalaan ce'uudhaan seenessa qeenxee qolannee seenessa waloo ijaaruudhaan
hiyyummaa fi booda hafummaa dafqa keenyaan maysinee biyya badhaate uumuun hojmannee dhaloota kanaati. Galma kana milkeessuufis hayyootni beekumsaa fi hubannoo qabdaniin gorsuu kan jallate qajeelchuu seenaa waloo ijaaruu fi biyyaa fi dhalootni kun hojii guddaan isanirra jira. Dhumarrattis gumiin balal marsaan 47ffaan mata duree waliigaltee dimokiraatawaa tokkummaa sabdaneessaaf jedhuun gaggeeffamu kun ifaan kan saaqame ta'uu ibsaa. Hayyoonni imala ijaarsa biyyaa eegalame keessatti beekumsaa fi hubannoo qabdan roga hundaan gumaachuudhaan cimtanii akka ifutti fuftan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Galatoomaa, horaa bulaa, deebanaa.